Nagaaf araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Lafa jirtaniif iddoo jirtan hundumaatti nagaan isiniif haa ta'u. Baga jiraattanii, baga guyyaa irraa kana geessanii. Nagaadha jirtu isin? Fayyaa keessanii? Lafa jirtan hundumaatti isin nagaadha? Maatii jaalalaa jirtu? Naguma? Akkam isiniin jenna. Goffoo fudhannee kunoo nagaadha akkamii? Goffoo isinii fudhadheen jira, isinii ka'een jira. Nagaadha isiniin? Qorra baay'ee naamota qorratu jira. Har'a waan haaraa tokko qabadheen isinii dhufe. Siraachoo haaraa tokkon isinii qabadhee dhufe. Hin argitu miti? Kana qorra keessa akkan deemaa dhufe, akkattan deemaa dhufe, qorra keessa deemaa dhufeen. Kanaaf karaa deemaa oolleen karaatti namni da'ee, qorra keessa baanee deebinee dhufne. Karaatti deeme, oduu hospitaala hin qaqqabin karaatti deeche. Kanan isinitti himuu dhufe oduu gammachiisaa. Isin naguma jirtu? Baga jiraattanii. Egaa kana booda daabbariin jira, uffanni jira, nyaanni daa'imaa jira, aannan jira, manni kiraayiin jira. Kanaafuu kana hundumaa keessa amma egaa doolaarii tokko tokko erguun keessa waan hafuuni. Egaa baay'ee isin jaalanna, akka isin jaalannu beektu. Kana oduu kanan isinii qabadhee dhufe. Amma ka'ee ofirraa baasa. Kunoo kana baadheen dhufe. Hin qorra baay'eedha. Ofirraa yaasee taa'ee isinitti haasa'uu wayya jedheetani malee. Isin nagaadha miti? Fayyaa keessan hin jirtu? Baga jiraattan isinin jenna. Kanaaf oduu akkasiin qabadhee isinii dhufe. Anaa dhufu, kotta marqaa haa nyaannu, kotta, marqaas jira, marqaan jira isiniin jenna. Maadha immoo kan biraa ka daabbarii bitaa koottaa, warri mana keenya dhuftan daabbarii harkatti qabadhaa koottaadha. Kanaafuu daabbarii tokko baakkoo tokko tokko nuu fidaa isiniin jenna. Kanaafuu akka nurraa nafne akkasittiin kunoo har'a waan gammachuu akkasii qabannee isinii dhufne. Isinillee warra carraa kana argattan isin haa godhu. Karaa irratti akkasittiin manaa baanee qorra keessa silaa kan achi bullu. Maal isiniin jenna ree? Fataa jedhe, karaa irratti dhalatee, namatu dhalatee karaa irratti isiniin jenna. Kanaafuu koottati marqaa nyaadhadha. Koottaa marqaa nyaadhaa isiniin jenna. Marqaan haa nyaatamu. Gaafa daa'imti dhalattu marqaan nyaatamaniire. Kanaafuu oolanis qophaa'ee, marqaanis qophaa'ee, waan himtaaf hin jiru. Koottati marqaa nyaadhaa isiniin jenna. Kanaaf baay'ee isin jaallanna, hin bannee. Kunoo har'a kanarratti gammachuu kanaan, oduu gammachuu kanan qabadhee isinii dhufe. Waan badeef kanaafan isiniin jechuu barbaadin. Kanaaf koottaa isiniin jenna. Isinillee warra carraa kana argattan isin haa godhu. Har'a gaa marqaa laballabuu keenya, marqaa teenye, hundumti namaa ollaa walitti yaa'ee kun marqaa dhiyeechaa jira. Ani immoo asii kana oduu kana qabadhee isinii dhufe. Anaa dhufuu, koottadha isiniin jedha. Koottati marqaa kana nyaadha. Marqaan ibiddarraa kinoo akkatti wal rukutaa jira asi. Asii ollaan kinoo marqaa jira. Daa'imti immoo mana biraa jira, kutaa biraa jira. Kanaaf baga gammaddanillee, isinillee baga gammaddanii, nullee baga gammannee, baga guyyaa kana gammachuu kana waliin hirmaanne isiniin jenna. Nan bade immoo, kanan badeef immoo dhiifamaa. Waa'ee viidiyoo irratti wal arguu qaata dhiifne tutturreerra. Hojii xiqqoo ishii busy nu godhe. Kanaaf kaa fiigatuma oollaa kanatti wal arguu dhiifne, dhiifama isiniin jecha. Isin nagaadha miti? Lafa jirtan hundumatti baga nagaa taatanii, baga jiraattanii, baga nagaatti eegamtan isiniin jenna. Akkami biyya keessa kan jirtan, biyya alaa, onlaayinii irra kan jirtan, onlaayinii irra kan hin jirre, hundumtu keessanuu nagaa, baga nagaa taatanii. Egaa immoo like gochuun dagatina, yoo isinitti tole immoo share gochuun dagatina. Kun egaa isin hundumaa haa qaqqabu isiniin jenna. Carraan kun carraa kanatti milkaa isinillee nu milkoofneerraa, harka waliin reebnee milkoofnee, faarfachaa dhufnee, gammadaa dhufnee isiniin jedha. Kanaaf isinillee gammadaa, harka waliin nu reeba, doolaara tokko tokko nu ergaa, akkan irraaffanne nageenya akka hin jenne dhageessaniirtu isiniin jedha. Anis gaafa isin deechan, yoo isin diddan ni si fiduu waaffalaa ergaadhaa isiniin jenna. Kanaafuu nu jajjabeechaa hin jedha. Lakki, doolaara illee nan qoose, rakkoon hin jiru. Nagaa ta'uun keessanuu qabeenya caala isiniin jechuu barbaade. Kanaaf marqaan kunoo qophaa'aa jira. Adaraa nurraa nafina. Daa'imatu dhalatte, namni kun hojjetaa jira, ollaa walitti yaa'ee marqaa marqaa jira duubarra. Egaa marqaarraa akka nu jalaa nafne, hundumti keessanuu koottaa irratti nu hirmaadha, koottaa nyaadha. Kanaafuu namni kun akkatti hojjetaa jira. Maal isin gargaara? Ay, dhadhaa isa keessanii. Dhadhaan wanni san keessa jira. Dhadhaa san keessaa fuudha. Egaa bakka dhadhaa tan itti maara amma abbaan manaa ana. Dhadhaan baqee qophaa'ee, qinceen qophaa'ee, bassoon qophaa'ee. Maalidha waan hafe egaa itti na yaadachiisa warra ollaa. Maankaa. Waan hundumti isaatu qophaa'eedha. Shukkaan illee qophaa'ee. Maankaa. Maankaan maankaadhaan miti kan nyaatamu marqaan. Kanaadha. Egaa kan marqaatti qophaa'u isinittan agarsiisa. Kunoo kunillee qophaa'ee. Egaa kun hundi isaa qophaa'ee. Kanatti dhiyaachuudhaaf ka ganaa gaafa dhiyaatan isinitti agarsiisa. In xiqqaattee akka hin jenne, egaa akka humna keenyatti malee akka humna namaatti hin gochuu hin dandeenye. Kanaafuu kanatti dhiyeechuudha, kunoo dhiqeen jira, qophaa'ee, marqaan immoo warra ollaatti marqaa jira. Adaraa ka adaraa kuni nama hunda gaa, nama 100 hin gahaa jedhu. Akkasirraa nuuf. Kanaafuu koottadha, akka namni gaafa dhiyaatu argitu ka kana caala kan kana caalus jira. Akkuma hakimii keenyatti immoo kanaan qopheessan enneeti argitaniirtu miti, isinitti mul'ata, kunoo argitanii argitan jedheetuma yaada. Bakka kanatti qophaa'a marqaan kanaadha. Inoo sagaleen isinitti dhaga'amaa jira. Har'a kaafataa dhagaa maal goona, akkatti ilaal, qorra keessa gubannee kana mala achan bulee ofirra tuulee, akkasittiin ofirra tuulee, kana goffoo ofirra tuulee, waa kanaa ofirra tuuleen deeme. Waaqni koo immoo arjaadha, karaa dhumatti koottaa deebi'aa nuun jedhani hin deebine. Karumatti dhalate namni jennee harka cabacabnee, sanaan booda harka waliin reebnee karaatti deebine. Isinillee harka nu cabacaba, al tokko lafa jirtanitti harka waliin nu rukutaa, harka nu reebaa jenna. Egaa gammachuun isinis isin haa argatu. Gaddi isinirraa haa fagaatu. Baay'adhaa, horaa, lafa guutaa. Kanaafuu ija firii kechanii hin dhabinaa isiniin jenna, nuu kunoo argineerra. Egaa boruun booda akkanattan hammadhee fuula kechatti dhiyaadha. Argitan mini, akkaataa kana godheetan ofiin qixxeechee. Akkana gochaa isin fuulduratti dhiyaadha boruun booda. Hohiin xiqqoo ishii jajjabaattee jechuu barbaadeen. Maalan isinitti maree? Kanaafuu marqaan irraan ba'aa jiru jara keenya. Harkaan irraa ba'aa jira. Haara marqaa fidaa jira dhiyee. Harkaa ba'aa kaatinna irraa. Karaas deemaa jirra waan ta'eef deemaa oolle qoonqoon nu qabdeerti. Haara marqaa dafaa hin jedhe. Shufaa eeggata xiqqoo. Akkuma na ibsa. Warra ollaatis koottaa. Kanaafuu isinillee koottaa isiniin jenna marqaan dhiyaateera. Dhiyaachaa jira miti irra. Irraan baane marqichi. Harkaan gidi gidichaa jira. Harkaan irraan baanee Haaya kanaafuu yoo manda'ee. isaanillee beela'aa jiru waan ta'eef dafaa marqaa dhiyeechadha. Rukkubee. Rukkubee namoota ilaalee dhugoota. Kanaafuu kan marqaatitti ani marqaan ina feedhani marqaa warri bilcheechan distiitu yaaseedhan marqaadha. Marqaan qallatee distiitu yaaseen malaadhaan distiin durate maal jechuu dandeenya jara keenya kana. Ani marqaa wajjin nyaannadhee kana isinitti afarsaa oolee xaabee dhiqee qopheechee distii yaasee fixedha. Abeet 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 abeet. Distiinis yaastee ishiinis immoo ji'a har'aatti jedhaniini. Akkanumaan an afuufaa oole jechaadha. Ayyoo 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 amma naa dawwalanii bakka ji'a har'aatti darbitu ganaadha naan jedha. Ayyoo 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 nas sufe. Kana maalan jedhane jedha nama guddaa ta'e hoggaan isin sobe. Indeechi ani cufaa boru ganama akkattan baadhadhee yaade ji'a har'aatti darbeedhanii gaa na of galcha. Na of galchaa isiniin jedha. Ji'a har'aatti darbeedhaan hin darbe. Na of galchaa ija kiyya irraa na hambisa. Waan as sobe hundumaafuu dhiifama isiniin jedha. Kanaafuu kana fakkaata ka ji'a har'aatti wal argina. Akka naa dawwalanitti amma naa dawwalan oduu isin as teechan dawwalanii ji'a har'aatti darbee naan jedhanii. Homaa gochuu hin dandeenye gaa gatiin kaffalle waan ta'eef isin dhiifama jedheera. Fayyaa nuu ta'a. Eebbifamaa. Nagaan jettuun irree. Bakka warra ollaatti illee nagaan jennuun jedhanii bakka fayyaa nuu ta'a. Ija gaariidhaan ji'a irratti wal nu agarsiisu. Harka guunnee dhufna. Like gochuun dagatina. Jajjabeessa. Eebbifama. Gooftaan isin wajjin haa ta'u.